Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya jira jirtu isiniin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaata, akkam jirtan, jajjabaattanii? Kunoo alhamdulillah nuti jirra. Arraan tana maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Arraan tana wanti hin qabadhee dhufee dubbii na feesise. Jechuun dubbii na feesisee Caaltu wajjin xiqqoo akkas dubbii na feesisee jechuudha. Jechuun kiyya baqa akka namatti lubbuun loli loli naa jirti. Sanumaaf har'a Caaltuu yaa'ii kadhachuu deema. Namni hedduun Caaltuu wajjin wal lolillee kanaan jettan ni jira jechuudha. Koomantii alatti. Saniifuu jechuudha. Saniifuu jechuudha taatota keenya wajjin wal lolte batama. Koomantii nama tokko tokkootis na kofalchista wallaahi dhugaa. Saniifillee si wajjin wal lolu hin deemu. Amma maal jennu deema, nyaata naa godhi, nyaata naa dalagi. Silaa amma anaa dalagatu qaba malee isiin lees dalagdii ure. Saniifuu nyaata naa dalagii, waan dalaga irraa dhufeefuu nyaata naa dalagii hin jaane jechuudha. Taatota keenya hanga dhumaatti nu faana turaadha. Caaltuun ammaan tina warra ollaa jirti jechuudha. Gizee ammatti kaamera kee jabeeffadheetuma yaama. Waan waliin jennu gaa kanuma waliin agartan ta'a. Yaameen dhufa. Ay, biyya kanatti madaamitu akkanatti ta'a malee. Ay, shaqaalaa yeroo akka ta'e sun qabdu beektani. Maali, maal taatee ejjitammoo? Ati sabsee dhuma taate kaa si biraa taanaan. Si biraa baanaan Caaltuu dhuma jette. Maal obsiite ammaan tana? Maal akkuma nama moodhuu nama waamta kun. Dhugaa isaa himuudhaaf ammoo beela'eetiin jira. Islaan amma nyaannee kaanee shaayii dhuguu jirra. Abdii fa'a. Egaa beela'ee waan jiruuf kan nyaata naa godhime. Yoo beeloftee jiraate ka'i godhadhu kaaree, kun kushiinaan achi jira. Leesh kan naa hojjedhu kaasi, naa hojjedhuun siin jiru jira bara. Maal, ani sarraatanyaa keeti moo yookaan si hojjedhu? Maal rakkoo qaba yoo naa hojjettu? Moo harkaa qabde moo gara haadhaa qabde kaatee hojjetattu? Dadhabee dalagaa irraa gale, saniifuu kan naa hojjedhu nyaata. Yoo dadhabdee galtee waan illee haadha mucaati manis misaa hojjedhee nyaannee kaate. Akka dhuftu moo yeroo san nyaanne jettee naaf hin bilbiltuu silaasii hambisaayyuu. Kalaas gaa ammaan tanaas akkuma ifi godhatten saniin naa godhi gaa. Ka'i godhadhu, waan sarraatanyaa kee hin taaneeti. Ajaa'iba qabdaa waati. Xiqqoo booda ati miila dhiqina raffiseetta. Leesh miila dhiqina raffisiin jaa, kan naa godhi ammaan tana nyaata. Kan amma nyaata naa godhi jechuu jalqabde. Xiqqoo booda Caaltuu kootu miilli na dhiqina raffise. Miila naa dhiqsin jechuun jiru walamma. Kaayiree nyaata kee godhadhuuti. Naa godhi haa, naa goote maal rakkoo qabaree? Anillee haadha mucaati dadhabee kan maali? Wayi na qaxaratti. Anillee dalagee dadhabee dhufe waan ta'eef ati mana oolami, saniifuu naa godhi. Anis taa'aan oolle gaa. Manaallee akkasumatti dalagaa oolee nyaata dalagee nyaannee meeshaa Dhugaati dhiqee. waan nituudha dhugaati. Istuma yoo taate malee mee hanga nyaata hanga nanna adda yoo goote maaltu sitti hir'ata? Ati maal yoo kadhattee goote? Maaltu sitti hir'ata? Ati yoo goote maaltu sitti hir'ata? Kaayeeti godhadhu. Kan naa godhi. Hin godhu. Kan naa godhi, mee dubbii dhiisi, amma safaaxaan akkasiin daleetu. Habiibti, an sarraatanyaa kee miti. Ammaan tana Caaltu amma dubbii dhiisi, warra dhiisi, kan nu godhi nyaata. Wallahi hin ka'ee godhuu hin danda'u, koottuu dadhabee jira. Koottuu dadhabee jira, maaliif dadhabdaree si mana ooltamee ati? Yoo mana oolee hoo mana taa'aan oola, ciisaan oola. Ta'aa akka Mana si kanatti sirreessee ajiidhaa qursee godhee. Mee mana maal sirreessitu, misaa kunoo manni godhee. akkana waliin laaqamee jira. Waliin laaqamee Ee jira. Kunoo laali laali. Kana sitti tolche. Ammaan tana dhufee kana asirra kakkeenye. Oo maashaallah lesh, maashaallah, maashaallah. Micuma takkittii Inti tana, hojjetaa? micattuma takkittii tana akka nama ilmoo 10 guddisu jirutti. Kanaaf 10uma geessi. Ana 10 naa caaltiyyuu. Amma waree dhiisii kan nyaata nu godhi. Wallaan godha. Ka'i godhadhu. Obbolee, kan nyaata nu godhi amma. Ka'iitii godhadhu, kun nuti kushiinaa wanti hunduu jira, ka'i godhadhu. Hin godhadhu gaanis kalaas Hin akkas godhatu taanaan. taanaan taa'e. Sumaan goosisa malee, sumaan beelannaa jeeseen jaannamanillee. Jedhi kaa, maal dagalchere? An namaaf wayi jiraadha. Amma tana nyaata nu godhi gaa Hin ka'i. godhu. Maaliif hin goone hoo? Ka'iitii godhadhu, kun nuti kushiinaa. Shoo haat. Ka'i godhadhu immoo, yoon godhadhu jette. Kunoo maxaame guutee jira. Gadi bahii nyaadhu. Birriin hin jiru ree. Maal dagalchere birriin hin jiru taana? Caaltuu. Beelofnaan kaatee godhachuu kushiinaa seente. Caaltuu, ammaan tana waree nurraa dhiisi gaa. Adulee beela hira xiqqoo kan inni godhime. Beelotee jirtaatillee. Xiqqoo beela. Xiqqoo beelotaatillee. Nan hoosisame. Obbali feetoo si feetu dhiisi amma kayitii nyaata nu goota moo nu gootu. Maal badhalaan akka dandeetii nyaata hin gootu. Asuma keessa diriirfate an silaa mana wal waamii kan godha akkam. Baay'ee dhuma tokko shinaa seenee godha. Wallaahi. Iski mee ka isaaniitti nu godhime hadhuma si laallaati. Aha akkasitti amma kushinaa ku deemtu mana Nyaata keenya. yoo mana waliini. Nyaata keenya Akkas irraa qixxee akkas waan godha. Garuu Haati ati moo? ilmuma takkitti tan akka nama ilma Kan miila kudhan kan miila walirra keewwatee qeensa morodaa oolu eenyu? Si anaa miti. Tamam. Ana Anaa miti si si. anuu gizeen qaba Qeensa yeroon morodaa. akkas godhu. Kala ati bara akka An nama. xiqqoo nyaata godhaa xiqqoo mucaa koo. Mee mee nyaanni mee nyaanni mee mee osoo namni sitti ol seene maaltu kan deemtame? Anuma keessummaa koo akkatti hin galchadhu nas beeka. Akka itti galfatu si beeka garuu bara ilma takkitti tana akka akka wantatti ilaalu hin qaanfatu xiqqoollee. Anaan mee warqiidha kun. Otu warqii miti waan feete yoo taate haa. Mm. Iji nuti is gaafa daa'ima san warquma turre saniifuu ni beektaa garuu namni haa billaalee namnummaa sitti hin qofne akkana jettee. Leeshnooti kolfalee. Amma ishee jaarsi kiyyan beela'ee ani hin beela'in daa'imni kiyyan beela'ee kalas nama biraatiif immoo an sarraatanya hin taane. Keessummaa yoo natti dhufe immoo mataa koo kanarra jira akkatti hin galcha ona beeka. Kalaas anillee keessummaadha nama dakaa. Ati keessummaa dha. Yalla nu godhe gaa. Amma siif hin godhaati miila kee walirra keewwadhu taa'ee eeggadhu. Sii godhee sii fiduuf hin deemu. Ayi. Mee nadhoo distii keessatti illee nyaata nambisne ammaa namni akka dalaadha jee abdataa. Eenyuuf nambisarra nuti nyaanne? Eenyumaaf nambisa? Anaaf hambista haa. Ati akka dhuftuu hin beeku gaa. Hee. Eeshu beela kan hin dhufa. Maalitti beekan akka dhuftu? Beela waan osoo si dhufe yoo. Haa? Ka beela jiru osoo dhufe. Ka'een godhaaf. Garuu ati dhiira hin taane. Kalaas Mana anillee kana kee- godhe gaa. Mana keetu waan ta'eef kaatee godhatta waan barbaadde. Yaa binti kee naa godhe ammaan ta'e. Wallaahi hin godhu. Eh? Hin godhu. Leesh hin goone. Maaliif sii godhati dhiira? Yaa Moo Rabbi keessummaa yaa taate? Allah sabbarni sabbarni bas. Ati keessummaadha moo dhiira? Keessummaa. Hin godhu ka'ee godhadhu. Maali godhadha meeshaan qabu waan takka illee hin qabu. Meeshaan qabu maali kan kushiinoo hin jiru? Kiyyaa miti gaa keeti saniifuu keetiin nu godhe atumaan. Ka'ee itti godhadhu. Waan meeshaa baattadhee hin deemuuti. Baatadhee hin deemu. Jechuun kaa ijirami namni hedduun Jechuun kaa eenyus dhowwe seeniitti godhadhuun siin jedhe waan barbaadde ka'ee godhadhu. uff. Natti Sin amma haateen gootooti. hin godhu wallaahi hin godhu. Natti uf ufaan waliiniiti ka'ee godhadhu. Ka nuula godhe nuulachuuf godhe. Yaani harkuma siqii godhe siin jedhe. Itti daddabalee uma godhe nuti siin nyaata. Ati yoo goote ta dalagaan waliin ta miilarra kaattee isa yoo goote. Wallaahi dalagaa oole. Eenyuun naa dalage mana keessa. Maal dalagde? Uffata miiccee, mucayyoo koo qaama dhiqee, sukkuumee fi ajjii misaa qursii hunda goggodhe. Ajaa'ibuma bara. Ajaa'ibuma qabdaati ol dhugaa. Dhugaa siitu ajaa'iba qaba jechuun namni kun hedduu takka nama ajaa'ibsiisa. Miti? Iyyee. Amma goote jechuudha nyaata. Wayi saraatanyaa kee ta'e immoo yookaan na ergattu. Uuu! Immoo waan daa'ima sii ta'e. Yaa Rabbi yaa Allah. Ka'eeti Namni godhadhu. iyyisiisin gaamma. Hajii amma kaatee nu goote moo sasaaltu? Kaatee nu goota. Atummaan ka'eeti nu godhin siin jedhe. Maal namatti iyyita nama nama waamte yoo horollee dhaqe caaltoo yoo diiwaan abdii fayyadatan caaltoo yoo bakka tokko dhaqan yoo kushiina seen ati yoo shinti beeti seenne sanuma waam. Ati daa'ima maayyoo ka'eetii godhadhu ati keessumaa miti ka'ee godhadhu. Amma nu godhi gaamma. Hin godhu wallaahi hin godhu. Leesh hin goone. Hin godhu. Maali ati dubartiidha mee kan nu godhi? Ati dhiira gaa. Dadhabee rifeeree dadhabee Ani rifeeree. dadhaboo. Maal dadhabee maal si dadhabsiisa rafaa oltee oduu darbitee rafaa oltee asii. Sin galchu kun sin laallatu. Waan si laallatu hin qabu. Kanaafuu barbaadu ka'ee godhadhu barbaadu dhiisi. Xayi maalirraa dhalaan maneera jenna ree yoo akkana taate. Eh? Maalirraa nadhootu mana jira maalirraa jenna. Atu nadhoodha kan mana jirtuuti. Saraatanyaa kee ta'een ka'ee sii godhannaa ergatta sayyooti. Kan dhufte naa gootooti yoo ganaa sii godha. Kan maal gootu? Yoo beelofte kanati nuu godhuu qabdu kan caaltuu ati daa'ima qabdaa daa'ima kee faana sitti hin tolu. Maal isa daa'imni Uffata daa'imni miiccaa daa'ima bar isaa daa'ima. goota. Kan Suuf jettee na maal gargaaru qabdu. Namni biraa Kana hadii dhufte kunuu. naa godhi nyaata naa godhi ka'ee godhadhu. Uff! Namni biraa kadee kunuu akkas waa hundi dalagatee man jiraatu mana isaa keessa. Yoo dalagate hoo kan nama nan galchu. Xayi maali ati? Kiyya malee ani nama. Nama mi? Dhalaadha mi? Ee yoo dhalaa ta'e hoo. Akkamitti Saraatinyaa kee ta'a gaani saraatinyaa kee ta'a yoo dhalaa ta'e. Khayri wa khayraat. Rabbi. Feete feeti gudhadhuu feetu dhiisi. An deemi. Dhimma kee. Dhimma kiyya. Deem dhimma si aduu kan jiru. Astaghfirullah. Ajaa'iba jettani. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya kana caaltuun akkana jetti uhuhuy jechuun ani dubbii isii kanatu barbaadelleedha ishiin anumarraa lallaaffiste. Silaa amma nama biraa taate adduu lolee dachii garagalchaa jechuudha. Akkamumatti kana naan jetti namni hedduun jaalachuudha. Xiqqoo caaltuun ni obsitii sanumaa fi hanga dhumaatti waan faan turtaniif galatooma isinii jenna. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti babbaye.